xaaliyaan gaafa seente. Xaaliyaan gaafa seente jalanaan seentee federaalii noo bira qubatte. Federaaliin noo bira qubatteet federaalii warra jedhamu. Warra federaalii jedhamu Baalabbaata. Federaalii Waldamee Halka jedhamu Gadabi. Federaalii bakka jedhamu kan biraa waraqaa itti barreessitee waamte koottaa jettee achitti. Raayituutti. Koottaa jettee amnaan federaalii Shaayimoon dhaquu dide. Dhaquu dideeti. Federaalii kun marri kan Waldamee Hallee Gadabii dhufee marbacha dhaqanii taqabbalanii galanii. Eegas federaalii Shaayimoon fidaa jettee qabanii itti fidan. Waamichi si ga'ee jennaan na ga'ee jedhe. Maa dhufii dhabdaree jennaan baalee kanatu walashee kanaan abbaa kiyyaa jedhaan jedhe. Yoo ani ka'e walasheen na biraa nafuu jedhe. Yoo walasheen na duuka deeme walasheen na duuka ka'e baalee federaalii Shaayimoon ka'e jedha. Baalee martiin ka'aa jedha. Walasheen ka'e jedha. Yoo jedheen federaaliin jara kana maafte jennaan baalee tokko naan jedhe jee. Yoo ati rimaa bakka hin geenye taate ka bakka hin geenye osoo hin dhalanne osoo bakka gaheen dhalatiin karatti jigu taate federaalii Shaayimoon asiin fuudhee gammoojjii na fide naan jedhe yoo on socho'e baalee nafu baalee socho'a jedhe hin deemu wanti jedheef tanaa. Hubadhu malee socho'uu, hubadhu malee fuudhuu jedhee kanaaf sitti dhufuu didee jennaan eegas boonoo jetteeni jarri afaan ofiitiin boonoo jetteeni haga boda sooqiddaatti asii gadi illee asii oli haga baal warqeetti gizaata keetti jettee. Zamana san keessa baaleen kun nam federaalii Shaayimoon kana himataa bahee. Maqama isaatiin deemanii maqaa Baalabbaatota maraatuu dhiisanii federaalii Shaayimoon. Federaalii Shaayimoon akkasuma jedhan intuu itti jaala. Akkasitti waan akkasii qaban jechuudha. Murtii kana walashee dabarse jedhan. Kimoo tahee federaalii tahee jara kana namni dabarse. Sadi bullaa walashee jedhe. Jechi isaa maal inni sadi bullaa walashee jechuun waan walasheen qabuun qaba jecha. Hin hoolamu wanni soolu hin jiru jechuudha. Namni kun illee asii waan qabu namaaf rooman qabu lafa asiin qabu lafa asiin qabu yoo bakka biraatitti hoolamuu danda'a. Kuni galtuu wahiitillee namni namaan jedha. Asitti immoo kanaafuu sadi bullaa walashee jedha. Nama ammachuu. Nama tokko dubbate amma Qaasim Usmaan jedhama. Abukaatoodha. Dimokiraasiin Ameerikaa waggaa 5 jedhe. Dimokiraasiin afara Ameerikaa irrallee mirga namaa walasheetu eegee jedhe. Sadi bullaa walashee jedhe inni waggaa 5 jedhe kun guyyaa sadi bullaa mirgi isaa guutuu waa walasheen qabu qaba jedhe murtee akkanatti agarsiise jedhe. Har'allee immoo biyyillee har'allee akkanuma jedha. Baaleen kun yoo waliin bawan mallee abbaan kennu isuma jedha. Ammallee ijaarra qaba. Baalillee akka baaleetitti ijaarri jedhama. Har'allee hangafni warra federaalii Shaayimoon. Abbaan keenya murticha jedhanii har'allee lafa kaa'anii wanni fedhaa galuu namni haa du'uu maal haa bu'u murtii isaa kana fudhata amma har'allee. Jedhee dubbatee jira nama gaaf tokko walgahii yaa'uma kanarratti nuti jedhee Adamoon nu kaayoo godhanna malee nama du'e tokko nama yoo inni karaa malleetti illee nama ajjeese nama sana ajjeesuuf hin dandeenyu jedhe. Dandeettii akkasii kan itti qabu inni mangisti. Nu wanti nu qabnu maali? Nam tokko yoo nama ajjeese namni kun yoo uf hin fixatin yoo mootummaan hidhee yakka isaa waan ofii fedhe itti murteessee gadhiise warra kanaan hin fixanne jedhe namni kun diinoo hambisu. Agartee teenna maal qabdi amma yoo asii jaarsummaan dhumte mangistiin gadhiisu da'uufiitii gulfeetu magaalaa jedha. Eega biyyaan fixate waan dheessuun qabu. Yookaan immoo mootummaan fixatee biyyaan hin fixatinu warri sun diina akka aadaa Oromootiitti gabaana warri sun gabaa warri kun dhaabatu kan namni sun dhaabatu hin qabu jedha. Kana balleessuuf wanti nu walitti baanu.
موتم مالين درشاو في اتهافرت كينا اللي درشاو في اتفرت وان اتفرتو اكايونا من كنا اتشيباي غوسانا ما سني نم توك ilma nam sun qabu qabeenya nam sun qabu akkantu hin eegne wanni waan kana godhaniif sun yoo qaxxaamee baay'ee hin ba'a. Qabeenyi isaa wanni isaa ammoo inni nama keenya nurra ajjeese jedhanii namni isaa akka namni hin barbaanne gosti sun fudhattee ufitti fuutee gumaa nama sanii qafatti akka inni itti ajjeesetti jechuun itti yaadee ajjeesu itti yaadee alaamee ajjeesu tasaa harkatti du'u yookaan makiinaan osoo niyyaan qabnu waan garaagaraatiin dhabu akka isiin jirtutti akkanumatti ammallee irraa akkasitti fixanii ba'a akkanatti jiran. Haalli fuudhaaf heerummaa intala tokko yoo dubbatan intalaa fi gurbaan kun waliin argan. Warra isaanii lamaantu ilma qabaanaa kan jedhee itti dhaqee namichatti jaarsa itti argatee jaarsi dhaqee kennaaf. Eega kenneef hin duuba ammoo qubee jedhaniiti tasbee ittiin dhadhajanii gaafa inni sii kenne jedheen kana tasbee dubartii walitti fuutee irra keessa eegasii bittaa dhufee nu duratti immoo bittaa miti. Beeruma obboleettiitti gurbaa kana ooltutu ta morma ofii irraa qabdu callee hidhatti beerroosan beerroomoo callee tana wali funaantee wali dirtee itti kennitee fidanii warra sanitti kennitanii warra sun itti hidhamu eeyyoorsanii warra siisun. Eega nu dhaqqabne immoo gabaa tasbeen dhuftee jirti. Gabaa bitaniiti tasbeetan itti kennaniif jecha ta'isaati kixbaa godhamte jecha kennan awwaatame. Eega sin duuba ammaa sirna fuudhaaf heerumaatitti deebi'an. Mucayyoon hin guddattee mucaalleen guddatee wal fuudhaaf deemanii maharii kennataa mahariin kun likkii qabaa horii afur kennan. Duratti immoo kana caalaa kennan horii waan nu duraatitti. Dhabaatuma keessa inni dhufaa biyyilleen immoo laaleeti wanni nuun ta'u nama hin qabne hin ta'u jedhee baalee diidaa osoo hin jenne biyyi kun bal'inni biyyaa kun marri dirree Shawuseen achitti muuda. Bakka muudan kanatti wal gahanii karra baalee diidaa arsiin jimma biyyi marritti wal gahu kanatti ta'anii murtii haa godhan. Horiin maharii kun guddatee jira. Namni maharii kana hin qabne intala fuudhaan jiru. Horii baay'ee kana kan qabne kun 30 kennee 40 kenne kana kennu kan dandeenye intala fuudha dhaba. Wanni kun horii afuritti haa deebi'u. Horii afur waatillee takka illee namni namaa kennu hin argataas. Sanillee hidhachuu danda'a jedhanii horii afuritti deebisan. Akkanatti irratti dubbatanii akkana wal fuudhan. Namni duraan cidha dhaqaa cidha walitti bahaa wanni akka itti yoo san itti nyaatanii fi akka irratti nyaatan addaan jira. Yoo san wanni jiru aananuma maquma kana marqanii aanan dhuganii waan akka ammaa nu godhannee biffee maalii waan jennu kun marmoonni tokko hin jiru. Namni yoo dhufee hammamoota dhaqanii jedhan namoota kana warra fuudhaa dhaqanii yoo dhaqan warri suni yoo namni hin qabne taatee gabataa lamaa sadii illee nu godhe hin komatan. Maali hin galleettummaa wanna jennaa keessummaan keessa jirtullee walii dhaabatu jira. Keessummaan ofii waamatan dhalata ofii kan waamatan kan nama dhufe kana nyaatallee itti kennanii aanan dhugaatii itti kennanii kabajanii teessisanii. Namni sun immoo yoo bakki dhaqanii waan namaa kennite sun akkate nun laaltu galleetini waan sinni keetii waan guyyaan sii kenne gallee sii kennina ammaaf nun laaltu nu komattu jedhaniini ayilee sun komadhu jedheeni haguma geetti waliin nyaatanii galanii waan qateef waliin komatanii warra sanillee ammoo maali warra akkanatti dhiyaan akkamii kennuu dhabee hin jedhanii wanni isaan cinqan hin jiru. Wanni walirraa fudhatan waan xiqqoodha. Wanni amma immoo galatanii waan guddoo maa'in tokkoffaa nama kennaniif ilma namaa. Lammaffaa ammoo horii kennaniif akka inni qadhaabatutti. Namni tokko Alii Kabir Qaadiroo jedhama. Kunoo biyya keenya keessa horii 30 kenne geegayoo.
horii 30 kenne dhadhaa anillee jira keessa masge'een fe'anii haga hamoommota bira ga'utti masgeedhaan fe'anii achiin kan dhadhaa. Baay'inarraa. Kan akkanatti kennee walii kenna nama bayitaati gaafa tokko amma dirree deemna jennee kaan dirree deemna jennee yookaan ajaliyyi kanatti goraa isaanitti ma isaanillee fe'atanii jedhan ani abbaa duuba yabbadha gaangee achi gorri da'oo isaanii yoo garru moonaa horii keessa ta'anii buna aanan daa'ima dhadhaa kana sadiin itti buusanii qul'uun dhuganii kana qul'uun dhugan maarree amma anaaf abbaan hin dhufne ijoolleen fiidee gaangee nurraa fuutee kootaa taa'aa jedhanii nu teessisanii buna harkaa qabu kana abbatti kenna bunni mi'aa daa'ima qaba maarree dhaabbaan sobboonanii na kenna inni ani adaban goone chumaan qabadee dhuge yoo dhuge amma dafaa fidaa mallee fidaa jedhanii abbaa buna fidaa ilma jalii kanaallee fidaanii buna naa fidan yoo naa fidan buna kiyya aananumatti buusanii fidan dhadhaallee hin qabu daa'imallee hin qabu an dhadhaan barbaanne daa'ima barbaade yoo unu bunni na ta'uu dide namni haa'uu dide aayi an kan dhugu yookaan amma akka ammaa san taa'e malee kanan dhugu jee nu balleessan dafaa fidaan malli jedhani eegasi daa'ima itti godhani akkasani wanni Hussein maal ajaa'iba sheen sun immoo Sheekh Hussein jechuun kun inni araba jedhama akka seenaan himutti inni araba inni barsiisa malee amantii barsiisuu biyya kana dhufeeti ijoollee biyya sanii irraa barsiisa yoo barsiisu ijoollee kana barsiisa moonni kun ka'uuf jedhan ijoollee kana yoo barsiisu laalee namni anjaa qabu ijoollee ofii kana fuudhee achi fidee karaan kun immoo danqara lafa dheeraadha lafa guyyaa 4 akkas bulanii dhaqanii badeen kun kanaaf immoo karaa kana waan nyaatan fe'atanii namni deemullee wal gahee deemee ijoollee sanii dhihana geessa achitti ammallee gaafa ji'a ja'a in deebinaa jedhanii rabbi nu adeemsu akkasitti gaafsanillee dhihana isiniif hinna jedhanii fidanii du'a amba warra achi jiru kanaallee hammaaranii fe'anii fidanii fi akkasi kennanii fi bira galan deemsuma namni akkana deemu kanatu deemee mudate ka'umsi qaallichi Sheekh Hussein jechuun Sheekh Hussein diinii fidee amantii islaamaa kana isa fidee qaraasise malee inni namuudaan jennu waan isarraa ka'ee miti namni ufumaa waan tokko kun hogamoo jedhanii maal godhee warra achi asii itti buutate waan akkas godhee karaa balleessee muuda akkas godhee uuma abbaa itti godhee maqaa itti godhee malee qaallichi qaraasise malee waan namuudaallee hin jedhu waan isinii kenna akkasillee hin jedhu akka seenaan himutti kan ijaan Sheekh Hussein kun namni isuma muudaa achumatti waa kadhataa waan hajjaman kadhataa waan makkana kana wal gaha namni achitti wal gaha namuu abbaan hiree argate ka dhoggate rabbii ka kennu isaan immoo Sheekh Hussein mijaaniituman kadhatanii rabbiin abbaa fedhee makennaa Sheekh Hussein kennaan jiru ka kennuuf rabbuma rabbi makennaaf isaan immoo isaan barumsi kun waan laafuuf akkanumatti akkuma arganitti amanan namni qaraasisu qur'aana kana abbaan isuma ollee Kabir Hussein jedhaman isaan illee barsiisa nama hedduu jira namni kana barsiisu deebii ammoo waliigalatti immoo namni akkuma baaleetittuu ka barsiise fiqihii Haji Ismaa'il Bolashee jedhamu qaadiillee tahanii tamaggachiisanii jedhan Haile Sillaasee keessa qaadiillee ta'anii hojjetanii jedhan aalima isaan akkas akkana maashaallah karaa biraatiin immoo rahmata qaba wal gargaara walii yoo rakkoo namatti gartee wal gargaaru walii waa godhu akkanatu jira waan akkanaa qaba namni amma wasan immoo maaltu jabaata birri jabaata birriin hin jirtu duniyaa loon yoo qabaate malee birritti hin deebi'u birritti maal gatiin qabu waan xiqqoo baasa an amma waan ofii kiyya hojjedhe
Sahaluu kana deemnee gabaa sahaluu jedhama aanaa Gaasaraa keessa jirti. Achitti hoolaa binne. Hoolaa yoo binne birrii 3 binne. Birrii 3 shilinqiin binne. 3 sumuunaan binne. Hoolaa tana foon nyaannee ganda bullammoo karaa bulla. Mana bullu kana idan hoolaa tokko qallee nyaannee morma kana wali nyaannee fixan. Sababni maali? Gatii hoolaa ta'e kan nuti baasa. Gandi amma naannoo nurraa binnu suni magaalaa irraa hin fagaatan. Kal'oo fi hoolaa kamtu caalaa addaan hin beekan. Gatii kal'ooti moo gatii hoolaatu caalaa. Hoolaa birrii 3 shilinqiitti gurguranii kal'oo ammoo birrii 3 shilinqiitti gurguru. Barakkan 3 shilinqii gurguru. Foon nyaannee kal'oo deebi'u. Akkasii finne asitti gurguru. Waan akkanaa jira haalli wata sabonni jabaatu birriin hin jirtu. Birriin hin jirtu. Haayinni jirtu ka birriin xiqqoo sanatu doolaara birrii. Birriin doolaara akka amma birriin Suudii birrii Itoophiyaa gootu kan birriin Itoophiyaa birrii Suudii akkan goote ho'isan. Birriin xiqqoodhaan. Abban bara hajjii deemanii bara suni barsi wallaahu a'lam waggaa 50 keessa 60 keessa bara 60 keessa ani fuudhee jira 58 ji'a hidaarii fuudhee achirra waggaa 4 moo akkana ta'anii hajjii deemee abbaan maaliin deemee birrii 400 deeme birrii 400 waan nyaatanii dhuganii waan mara godhatanii meeshaa bitatanii waan mara akkasii dandeetti. Yoo birriin hin sharafamte achitti birrii guddaa argatan achirratti. Akka irra amma Suudii akkana taatu kanatti akkanatti ho'isan tanatu caala birriin akka taate. Arra ammoo birriin hin jira lakkoofsatti kiiloon qabu. Uummata akka kiiloon qabu akkana jira. Amma horiin tokko yoo namni tokko midhaan tokko gabaa fide gatiin inni gurguru. Hoolaa tokko gabaa fide gatiin inni gurguru biraati. Ganga guddaa fakkaata. Yoo as deebi'e ammoo homaatuun bitu hin danda'u. Akkana ta'e dadhabbiin haalli ammoo akkana jira. Du'aa'ii nu goota nama du'aa'iidhaan nu cuftan. Amma barakadhaa. Amillee teessan tana rabbi isin haa gargaaru. Barakadhaa. Rabbiin bakkaan isin haa ga'u. Rabbi isin haa ijaaru. Muraada keessan rabbi haa ga'u. Rabbi nagaa waliin nu haa deebisu. Gaafa walitti haa deebinu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah.